Abdii kiyya fayyade. Hin banatin. La akkaan hin. Guys, Hin banatin, hin banatin. maal godhaa jirti guys? Lubbuun banatin. Wayne obsimee sirban banachaa jira. Wai. Taai taai akkanaan siin jeeraan sosso'een. Ayyoo ija hagana gara duunfadhee hirriban na dhufa. Jaalattee jirtaa? Allahu akbar. Ani immaa namaa waa ergite akka biyyaa namsee eegaara iyyuu. Namatu waa qabatee ol dhufaa jira barrii banniin eegaara. Way lubbuu, sorry, dhugaa rabbi, sorry. Oo miskiina baraati. Dhugaa rabbi ibsaa baraa malee ajaa'ibaa qabda dhugaa rabbi. Namni amma kan miidiyaa jarbaa. Training akkana training godhaa turte. Godhaan ture inni beekamte hojii. Maal godhaa turte guys? Biyyoon tuni waraabamtiin argaani. Homaa. Nan dabartu gaa. Homaa. Kanaaf ija godhee as deebiste. Akkasuma hareetiin. Akkam weellisaan? Akkatti ati aktii kan kee ati post na goote Facebook irratti maal post na goote? Tikik sirriidhaa miti post na goote bar. Mee daansii kiyya mokkoraa turte har'a guutuu nu garsiisme. Hayi post na gootee jirtaa homi duba. Okkoo si godhu mee laala straight amma laala. Sun waan biraa fakkaata. Sun waan biraa fakkaatti. Itti muudii kiyya akkasii nyaattaa? Siin taane. Kana bicha naa ta'e. Tun tee. Amma taa akkana godhaa? Eeha. Ati bar gaafa ana waliin teessee wallistu bari wanta ati hin goone hin qabdu bar. Morma kee achii fiddee asitti deebistaa bar. Anumaatu ibsaa ibsaa jechaa si yaama malee. Xiqqishuman jee ana afaanii xiqqishuman jee kanuman dalagee bakka. Family keenya taphadhu. Taphadhu si qaxxaa har'a qixaata. Si qaxxaa. Family qabda moo? Hin qaba maa hin qabne family baay'ee qaba. Mee na qaxa qaxxaa. Assalaamu alaikum. Maa Maarree family keetiin jechaa jirta moo anuma? Sumaan jechaa jira bara. Maasha Allah har'a salaamtaa yoo gabbaanii ol deemanillee salaamu alaikum. Minnoo tasbee dhahaa jirtan. Siin taane. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gin hin dagatin jedhe har'umaaf hin ta'in continue. Sa'aatii hunda yaaddiin assalaamu alaikum hin jedhan. Guys, na qaxaqaxuu deemu waan ta'eef familyn kiyya yoo jiraattan please akka qaxaqaxan kabajaan isinii himeen jira. Si ergu? Hai kiyyaa bar kun. Eh? Dhugaa rabbii kiyyaa. Mee? Eessa dhugaa rabbii akkanaan qaba eessa achi dhaqe? A'uuzu billahi mina shixaan rajiim iyyuu deemaan. Eessaa jira kee? Nama naa erge. Nama naa erge. Mee ol qabi, ol qabi. Wallaahi aziim haa akkanaa tokko hin qabaa miti family. Keetuma nama naa erge. Eessa mana nama dhiistee kazaa akkana akkana naan jennaan naa ergaa jedheen. Nama deengadda ababaa firee si bira kaa'isantu ergeenna. Haadha kana waa hedduu mana keessaa zarafamaa jira jechuudha. Argiteen sabboontuu Oromoo. Martuu si bira jira kan immoo keessaa naa ergaa jedheena. Isin jiru kunooti maal gootaami? Ol qabi mee isaa ol qabi please. Das silaan xalan irra jiru. Ibsishaa ol qabi. Dhugaa sin jedhu. Mee akkatti adda harkisa. Hai. Ay kanuma akkasii bitteeti malee. No, naa ergan siin jedhe. Waa hedduu wanta si ergamuu jiru osoo jiraatu maaliif anta mastafaaqirii natti godhu deemtaa? Sodaadhe. Maaliif? Lama barbaachisaa mastafaaqarii kasi godhu mal. Maal inni goy silaa maaliif achi dhaqe? Jechuun naan gallee bara. Silaa waan akkanaa dhiirri hin godhattu isuma biraa dhufe siin jedhe na caqas namni naa erge sitti himu. Warra asiritti dagattu. Haala kanaan waa hedduun mana kana keessaa badaa jira jechuudha bara. Dhugaa. Waan si na yaadachiise ምናምን ከዛ ርዕስ kana naa ergan እና Ittaan isaa Eh? ittaan isaa Uummanni bar yoo anaaf si taphannu bar waree malee tap tap hin godhan. Tap tap godhaa malee maal dhaggeeffatan? Dhaggeeffatan. Subhaanallah subhaanallah jechuun jirtaa duba. Ayyoo. Akka dagattee maqaa namaa yaamu haatee maa keetti maakii maa keetti tasbii godhe. Astaghfirullah. Ibsishaa. Akkam ati ree ibsishaa naga qabdaa? Nagas qaba wallahi akkamati fayyaa nagaa qabda. Nagaa qaba alhamdulillah rabbil alamin baga nagaa taate kun. Godhin. Nama tasiitti himuu naan jedhe hin godhin jedheen. Maaliif natti himan? Maal natti himan? Maal natti himan? Haa taa'u maal godhaa isa. Mee sirba tokko nu bani. Sirba tokko taphannee baay'ee taati garuu maaliif Tapha seeraa wayii tokko si qaxxaa jedhee bar. Uummanni oduu caggattaa yoo nu gassee ol bakka oduu bichaan. Ni irraanfatan. Tap tap godhu irraanfatan. Haala keessa seenanii bar. Ee. Jedhee gaafanii. Akkasiin jedhu. Ibsaa ija cufadhu surprise. Wallahi. Ija bilik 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 gootee. Wal baatee tartee wala baruun dhiisu. Hayyee kun. Homa game akkuma tuwiinfoo waliin taphachuu feetti si ama jennaan miliqee dhufe. Inni bantuu messageitti ergisiin jedhanii. Uummanni bar ni kijibaa bar duraan bar akkumatti jechuun anaaf si akkuma wal bira dhufnuuf si game taphachuu jirtu faa siyaamaa jira faa naan jaanii barbeeti bikkan jiru raayyaa na baasan. Saniif amma nu didee. Nuna bantuu message godhiif jedhanii kan isaa dhaa godhee ibsa. Ee ganaa akka okay ganaa akkas hin jayina jayin hin kijibina jayin hin amanaan. Gaafa waami malee gaa'es su waamti jettanii itti dhaqxanii azaan godhinaani. Gaafa ani isinitti hime osoo an online irra hin jirre faa bar osoo ati online irra hin jirre faa bar maakiin si waamtii naan jedhanii bar online irra hin jirtu horofiin argaa. Sirba kana dhaggeeffattee jirtaa? Itti banuu? Dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu ibsaadha dhaggeeffadhu. Laal bika ajaa'ibaa takka as keessa dhagee jechuudha. Artiistoota kamurra warri commentii barreessinaa fi please barreessinaa fi please. Hilaaliin commentii ol jee ol jee akkatti. Commentii off godhuu maal jedhaa miti. Off. Off godhi, off godhi comment. Off godhu kan moderator. Off godhaa deema, mana isaa akka cufame naa hima. Cufameera godhu. Wallaahi cufaniiru. Namni ibsaa mana kanatti xuyixan block mitis, osoo block caala jiraate block isin godhu. Okay, dhaggeeffadhu. Off godhee jira. Ibsittiin kun barbaachisu. Maaliif garuu akkanatti haya jettee waa hunda? Maan dhaga'uuf. Ishi, na dhaggeeffadhu. As keessa jecha artistoonni kamuu hin jedhin as keessa qabu jechuudha. Jecha san, I don't know, yoo naa himte naa himta. Irra Ayyee. ibsitti. Yoo asii banadhaa, seeraan dhagaa hin jiru. Asii maa banatte? Akka asii dhaggeeffattu laal. Rakkattee dhaggeeffattee akka naa himtu fedhe biraa hin baniin, hin baniin siin. Muuziqaa babanaar. Hin baniin, no way, hin baniin. Asi seeraan sagalee dhagaa hin jiru. Rakkattee dhaggeeffattee naa himu qabda, hin baniin. Naannin iyyaa. Ayyee. As normal muuziqaanuu jedhee maal gochuu si salphattaree? Ani salphanii irratti wallisne taphanne bara. Boraatii hin qabu, wal boraafannaa jedhan malee dhagayeera. Ee, akkas jaa wallee jaa hin dhageenye, artistoota amma wallisaa jiran keessaa waan akkanaa kan hin dhageenye si galee. Sa'aatii ajaa'ibeetuma ilarree dhaggeeffachuu ture, si dhageessuu barbaadeeti. Hiriin akka biyyi jedha. Ee, isaatu jee. Koo muuziqaa jedhe maal isa jedhe. Ani immoo si dhageessise jechuun si dhageessisu na ajaa'ibeeti. Maal si ajaa'iba bareema? Akkam ta'uu deemtaa ati, naaf hin gallee dubbiin kee. Duuba maa naaf hin ta'e? Na ajaa'ibeeti. Maal si salphachiisa ree? Jechuun sirbi tokko erga sirbame yaa uumamatu jira, sirba uumaaf nama affeeranii jire. No, jechuun yoo dhageessi jechuun asirratti anuu sirba kana taphadhee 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 wal dhageeffadhee naan gadi reefuun tana osuma bakka akkanumatti mee clip isaanii kumatti ilaalu jiruuti. No, asirratti malee asirra naa gale, osoo live irratti asirratti osoo wallisu jiru clip isaanii akkatti ilaalu osoo dhaggeeffadhu akka tasaa dhageeffadhu. Wayi jennee kofallee family kiyya waliin. Ayii. Sirbi bar walli sirbameef waan sana hojiitti hiikaafi. Akka nama safuu beekus si godhaa naan jee tokko, maal jechuu barbaadeetti? Afaan kun maal jechuudha? Dhageetteeti. Qoy. Erga dhageeffatte hojiitti hiikaa. Ni bar safuudhaa miti. Amma rabbii jedhaatii abbaa mana keessan godhanii galtanii kun safuudha. Akkas deebi'a. Gara namoo garanatti. Jettanii beekan. Gara namoo garanatti jiru. Garanatti guys. Warra achi jiru dhaqaa, warra achi jiru garanatti. Sirrii jira moo akkam? Garana sirrii. Garana moo sirrii? Garana. Ni safuun qabu bara. Safuun qabu waan sana garana. Kun safuun qabu nama. Ee jedha, akkana yoo ta'e. Akkana yoo ta'e ee jedha. Akkana yoo ta'e ee jedha. Akkana sirrii sirrii. Sirriidha waaqi. No. Ishi akkanoo. Sirriidhaan miti, jallatee jira. Meeqa waaqa wanti gitan koonni kara dhugaa bichaanatti maasi. Isiin himaa hin jirtu. Ana asiin taa'u jira bara. Ati asiin jirtaa biree amma si garagalee. Achiin asiinii miti. Na biraan osoo hin taane isii biraan sirrii jira akkana. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Leengada sheekota bara siintii ture isa? Hin seen. Ee, sirrii jirta. Ee, achiin akkana jirra guys. Leengada du'aa si godhu turan jaanii gooti ni haasofina. Godhinoo maa jedhan? Isin haanoon silkii qabaame asii qoy. Maal gootan? Biiftuu argitee miti, argitee miti. Ibsishaa. Kaasi jira bara amma natti hime. Mooditara kun amma ati bichaa yes naan jedhu yoo an sirrii jira. Akkana yoo jira yes naan jedhu. Ibsishaa. Wayyi. Naga qabdaami. Engadde ustaazni maal isin jee qoy? Maa dawwalta? Haga waliin hin gaafadhu. Waan waltan anjaas. Heeroo jaa cufeen jiraan. Cufee. Hello. Wal seentee wal bira teete. Hai, maal godhaa jirtan? Wallaan bahu anillee akkanumatti taa'ee fiqirii isaanii keessa balleessa malee. Du'ee bada malee hin bahu. Hin bayaa gaa'is hin bahu. Maaltu? Waan ofii? Ati leenca kiyya maan fidin? Dagadhe wallaan. Ajaa'iba wala si dhiisee dhiise bakka. Na wallaahi ni fida, ni fida abadan ibsaayyeen beektaa miti. Leencaa miti, waan leencaa oliitu sii kenna. Ayinoo ni beekaa, ati garuu dammoo si dhiiseera, dhiisama. Tareera silaa kalema bareeda ture. Laa hin bareedu. Gaafa miira keessa galtee makii qaxaqqaxxu si jalattumaa amshir. Addaan kutee best of three fa gizee taphattu qurxummii godhu. Nama fida amma mee. Nama tokko soqaame. Tuwiin fidee dhugaa onneen teessan takka taatemi. Tuwiin moo? Yaa fidin. Hin fayyine jedhee bara onneen ganaadha. Tuwiniin haasawuu na biratti bara ol seene. Ibsa. Si saalfata, akkuma aslii saalfattu inni illee si saalfachuu eegale. Walla na saalfata. Raajii dafi kaa waan sin jedhe. Ibsishaa. Achi. Maki obboleettiidha jedhan shaqqaluu eegaltee biree. Sareetii gaafa ibsaan dhufee nama tokkotti ni humnu waliin eerpoortii irraa fuuna naan jette, amma maal inni wanni ati na dhossitu? Maal asii? Maal si dhayse? Nyaangadda osoo waliin deemnu laal waan isiin naan jette ibsaa makiin jedheen wayyee naan jette. Anchi si raampa si yaadadhe reefuun tana uffadhu gabbaan itti akkam na gootisa? Habiibti aslii miisenjaraan daarektiitti bilbilee wallaahi anuma jalaa silkii kaasuu. Aslii didee mee wallaahi jee haati faaxee muudii na qabatti jeetiin barfirraanis. Habiibti laal lakkoofsa isaa takkaatti dawwaleen beekumu laal eessa laal argitee kunoo laal bakka jiru laal. Duuboo. Dawwalee itti tumee silkii makana na jedhaa ol kaasuu dide wallaahi. Anchi affeerraa namni na affeere deemtaa naa waliin diyaaspooraa wayi. Haa hin deemu. Hin deemu. Maal gochuu isin affeera? Si affeere mana na affeere maaliif deema duuba? Makkuuf rabbi jedheeti gaafa Idriisi wal argina jedheetiin jedhe an si waamee si wajji deeme ati akkamitti akkana jette. Ay ana ifumaaf deema Guys, lafa. tuwwiin haati faaxee si waamti jedhaani deema dhaqaati. Mucaan kun maa ganda keessa deema gizee ati na waamte bakka ati na waamtetti argama jedhaa ka'a. Maa fiiga ganda keessa? Zikiraa waliin jira. Zikiraa waliin jira. Dhiisee biraa bahee bar mi'uutu nama goote osoo namaa wajjin jirtu achumaa dhiisee biraa bahee maal Deema qaba? barreessaa fi haati faaxee si yaamaa jirti. Okay, nama waliin jira. Salaam alaikum Sodda. Asaan ijaarsa jaartii walitti. Nagaa. Salaam alaikum Maki. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaam alaikum Arafate. Way walumarratti jettu maal amma? Wallaahi billaa sitti aareera. Maal waadaan asente milittee hadhaati? Ati yoo amma dubartii dhaabee san guutte. Ati garuu dheengaddas akkasii haala nu oolchee bara. Dhiira dubartii beellamee dhiyeessu laal argame isaa kan namtee amma na cufte bakka appetaayitiin kan kenna cufameera kana booda. Hin banin. Wallaan banu. Salphaadha ati soddarratti waan argite naa ta'e maal soddarratti maal waa dubartii bira astagfirullah. Wallaahi. Yoo muudii si gara Arafaate soddarratti dubartii biraa dhiira dubartii akkam maal jechuuf salphina barkuun. Har'a Dooktar suuraalee takka Facebook irra deemaa jira. Maaltu maalti saniin badhaasa fudhatte suuraa saniin. Suuraa gaafa Chaayinaa saba rukutamaa kanaaf. Wallaahi rabbiin si jaalata ka biyyaa si baase. Baga. Gaafa san bara osoo si arge akka hadiida si keessa looya akka rasaasa qal'aa ture. Uuzu billaahi mina sheexaana rajiim. Uffata sanarratti ilaalee barsiisota malee namni biraan qabu mana barumsa keenyaa keessaa caammaa saniif kootii saniif surree san nama meeqa nama meeqa barsiiftuu maqaan waamtu na xabbase dhugaa rabbi. Abbaan kiyya hin nyaadhu hin dhugu jedhee qotiyyoo gurguree naa bite uffata san 15 tokko nyaata dide. Tabe garmish nagar anchi. Yoo san waa xabbafteerta moo akkasuma lafa jirta? Magaalaa bo'eetiniin bar xarapheessa kanarra taa'ee suuraa kaawwani gidaara xiqqaatee akka araadanitti miidha akka walirra kaayadheetiin suuraa ka'e anchi. Kaaka keetii goromsi kun kaameraa bara sanitti hin dheessa. Fanjiin natti darbame jedhee gidee kaameraan bilicitti godhu. Yoom as geenne salphaatti jedhe. Ababaa 22 namni mudhii hidhatee guutu jira guys. Jaarsa walirra taphatan. Namni hin jiru nama 22 ga'u namni ilaalaa jiru abbaa 22 miti. Abaaboo 22 ijoolleen mana kiyyaan guutanii dhis. Ababaa 22 namni gara garaa. Manni mana keetii dhumaan kunni. Michuu baala. Yusuf thank you. Hin guutani dhis. Poolisii thank you. Faamilii maal taatan rabbi jedha. Mee maa guutuu Osoo dhabarre? isiniif dhaadadhu moo? Thank you so much. Takkitti raaha. Faamilii mee koppilinkii godha ishee amma seenee bara. Yalla jabaadhaa taaf godhaa ishee. Koppilinkii godha ishee. Jabaadhaa Faamilii taaf. koppilinkii godha. Faamilii jabaadhaa taaf godhaa. Ibsaan kun erga jaalala seene homa ho'a kana danfisee of jalaan deema maal taate lubbuun dhaga'u. Giddeetaan. Yeroo hundaa isuma waa buusuu argita. Waa'ee faamilii barachuuf saniif faamilitti seenuu deemaa mire. Beela sitti buuse ibsisha erga kaayiroo soddoomte. Lafa jala qophii godhaa jira. Beela si buusee. Akkanuma. Si qofaan miti namni kaayiroo kana waa jaalate hunduu osuma nyaatu beela osuma dhugu Reeffadha dheebota. waan naan jedhe na gaafatan argine aadaa asli. Yaa lafaa ta'e yoo iccitii ta'e qabi. Wayita dubbatte illee hin beektu horiisi. Himi Arafaate. Himi. An aslii kana gisee arge waan na kukkutu hin beeku. Leengadda tokko na dawwalee wasaappiidhaani. Asliin si sobaa irraa ofirraa eeginaan jedhee na dawwalee. An achumaan sagalee isaa qabee jennaan mucichi rumaan naan jedhe rabbi jedheeti ittiin ergin sagalee tana naan jedhe. Aniin tiyya itti ergee ka'ee qaqqabii dhageeffadhu jedheen ol baasee nama 500 irra dhageeffate. Maana himte siin hin jenne nee akkasias. Wallaa block na godhe. Maaliif? Wasaappii yooma san direct ala xuul bilookii. Eenyuun inni? Eenyuun amma eenyullee hin himaan amma. Asiree akkas godhe. Ani sagalee aslitti ergee barreessee fi qaqqabii dhageeffadhu jedheen. Inni niin kee nama 500 irratti. Di araarsa bakka keessanatti. La araarsin. Faamilii koppilinkii yoo gootan maara koo qabare. Manni yoo mana maama ajjeeftan of jala hedduu. Bareedu lafaa ta'e. Block si godhe. Ee wallaa block na godhe. Arafaate namni block hin godhu simatti aare malee block si godha inni garaa jabaate. Yaa. Ani jalaan qabne dagisee duraanii dubartii waliin haasofte osoo ati haa jedha kunoo dhufee asi. Nuti bahuu barbaanne. Lee seenaa ree. Baatee dhiirtee maal fayyadu? Doktor, akkami qilee seenaan wallaahi. Deemaa jedhama. Maal nuti ba'uu barbaanne, maal lubbuu nu keessatti qabanii yoo seetan inshallah. No, ibsishaatu ni sodaadhe isatti ati itti dubbadhu naan jee barsanii fi. Kana sin jedhe. Deemsi ibsaayyee waan akkana kana barbaadde taanaan miiseejiidhaan na barreessa, ana baya. Sa'aatii walii kennuu qabdan dhugaadha. Nagaatti yaa doktor. Ibsishaan deemin, ati kophaa haatee tooman bante. Deemi maqii baqa muddama qabdaami. Waliin qabna. Hin deemini, taa'i. Deemini. Waan isin taatu. Anaa itti baate. Maasa Gaafi jettee hin baane Baay'ee jetteeni deebitee. Yoo si jette deebitee dhuftee si waamte. Ana jira. Ati dhaga'i, dubartiin ni fatananii bar, dubartii fatani maal taate ati? Qoradhu. Kama beela qabdu kana quufeera jetteeni nyaata isin sii goote dhiiftee kaatee nyaata san nyaattee fixxiidhaaf keettee siin eeddii ilaalta. Akkasii lakkaa. Yaa fatani. Wal fakkaata rakam isin Amma lachuu. yoo dhugamaan dhugama qalbi dhugama dhugaatti yoo si yaadde ni deebi. Soddaa kana dhiifama, dhiifama soddaa baran si sodaadhaan beekan. Maali? I don't know, akkanumatti bakka kabajama sii qabuuf baay'ee si sodaadha. Inaasoo warra wayita suura seenuu wallaahi laziim qaba. Bakka beena soddaa, rabbi sinaa kabaju. Kabajaa isirraa bubuustu. Ayyee, nagaatti. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam, gabbaanaa ol deebinaa, salaamu alaikum noonde. Yaa na dhaggeeffatu turte? Maal? Na dhaggeeffatu turte? No obbo. No jedhan. Haasawaan ture haa. Maal haasaa turte? Waan duras sitti himamullee hin barbaachisu, si galee. Si himullee duras hin barbaachisu, haa ta'u garuu. As jala dhufaniiti ibsishaan kan kee ija babaasa maal maal ta'anii barreessan. Ibsishaan izeen jaanaan jaan maal jeen deebisee isha alaa ija qabu ija dhiibee baasaa miti. Haa baasu, deebii koon hin jiru. Ishee nama ija qabu dhugaa keeti. Nama ija qabu ija qabu. Ija itti ilaaluudhaaf miti. Namni ati dubartii waliin geemii taphachuuf koofluu fi maal jechuun maal rakkoo rakkisaa rakkoo hin fidu. Rakkoo wanta fidu tokko illee hin jiru bara. Abbaan fedheedhaan illee hin taphadhaan illee hin taphatu. Normalidha kun. Si jaalachuu danda'a. Rakkoon hin jiru. Because jaalatamaa waan taateef jaalatamuu dandeessa. ማግኘቱ ላይ ነው ችግሩ እንጂ መውደዱ ላይ አይደለም። Okay? እውነት ነው። እውነት ነው። እውነት ነው። ሰዎች jiran jennu. Yaa ni beekta amala shuguxii. Shuguxiin akkatti maaliif taphattee, maaliif kofaltee, maaliif akkasii amala akkasii akka hin qabnes hin jaalannes hin beekta. Kanaafuu haasawa namaa dhagahuun bareedaa miti. Okay? Maakii sitti aarti naan maakii sitti aarti. Nama miidiyaa irratti fedhee sii galabbataniif maaliif hin aaraan? Dhugaa keeti. ፈልጎ ለተገለበጠ ሰው ምን አገባኝ? yoo sii ገለበጠ ማን ገለበጠ? Dhugaan jaal. Dhaga'i. Wanni ati jettu wanti dhugaa. Miskiina.